Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo uummata qashtii akkam jirtu? Egaa akkuma argaa jirtanii jalqaba irratti baga nagaan dhuftanii gara chaanaalii koo kuukisii bareedaa kana haala kamiin akka qopheessuun isinitti himaa. Kuukisiin kuni kuukis jedhama. Innaa akkasiin isiniin jedha. Egaa akkuma argaa jirtanii kubbaa agartan kanaani killee shaniin fayyadame. Akkasinitti hin fakkaanne shaniin cabe achumaanii kubbaa wal fakkaatu yookiin immoo meeshaa wal fakkaataa fayyadama. Sukkaaraa isatti dabalee jechuudha. Sukkaara isa tokko itti aansuun ammoo yeemorjaan vaaniiliyaa isa jedhamu vaaniiliyaa jechuudha. Kan foolii bareechuu fooliin killee akka badu waan nu fayyadu itti godhee asumaan immoo ilaaltanii qofa osoo hin taane yaada qabdan koomentii irra naaf kaa'aa. Laayikii, sabiskiraayib, sheer gochuu hin dagatina. Yaada qabdanii akkanaaf keessan abdiin qaba. Achi booda qola burtukaanii jechuudha. Faqafaqamaasaa jechuudha. Soofamaasaa itti daballa. Loomii yoo qabaattanis loomii gochuu dandeessu. Yoo hin jiruutis vaaniilaa waan xaqqamamneef yookiin fayyadamneef dhiisuu dandeessu. Nuuf galchaa isiniin jedha afaan waliin dhahuu kootti. Achumaanii haala kanaanii miks goona bareechinii akka inni kireemii fakkaatutti yookiin ammoo amma inni kireemii fakkaatutti haala kanaan miks goona jechuudha. Waan qabdaniin miks gochuu dandeessu. Kuukisii baay'ee bareedaadha. Haala salphaatiin illee qopheessina. Waa maga salphaatti qophaa'udha. Waan nama rakkisu miti. Namni hin beekne irraa barataa. Namni beeku immoo yaada qabu yookiin immoo dogoggora argu yookiin beeku irraa dubbata jedhee yaada. Kanaafuu dogoggora jiru walitti himnee maal akkan sirreessu maal akkasiin hin taane akkanatti himtan abdiin qaba. Akka irraa barattan illee abdiin qaba. Haala kanaan maashaallah manni kireemii fakkaatutti miksii goona maaliifi sukkaarris ta'ee killeen vaaniiliyaa wanti hundumtuu gaafa miksii wal duukaa ta'u baay'ee bareeda jechuudha. Akkuma agartanii asitti wal qayyareen jira kubbaattiin fayyadamee isa guddaa osoo hin taane isa walakkaa jechuudha. Walitti taanee waan jiruuf fuulii kan ta'uu fi gimmaashaa fi fuulii qaba. Akkuma agartan zayitii isa tokkoon fayyadame. Haala kanaan zayitii isa tokko ergatti dabalee booda asitti immoo zibdee yookiin immoo qibee hin beektu. Biyyattis kuukisiin gaafa hojjetamu qibeen bakka itti dabalamu jira. Dhadhaanii jechuudha. Zibdaan fayyadamanii zibdaa kuukisii ittiin qophaa'u jechuudha. Achii booda zibdaaf zayitii ergitti dabalee booda ammoo isaaniin wal duukaa miksii goonaa jechuudha. Haala kanaan bareechinee ammas miksii gaafa goonu maashaallah shufuu kalariin isaa bareedaa dhufa. Nuuf sirraa dhufa baay'ee bareeda. Kalarii kuukisiif ta'u fakkaataa jechuudha. Akkuma argaa jirtanii. Haala kanaan miksii erga boonee booda kubbaa isa guddaatiin isaan ittiin zayitii safaree osoo hin taanes jalqaba sukkaara ittiin safaree killee ittiin safareeni daakuu isa tokkoon itti dabalee ariifadhiin hojjechaa ture nuuf galchaa waan meeshaa mul'atuu fi waan matarraan ittiin qopheessu waan ta'eef na bira ture. Lammatatti dabalee hin jira akkuma argaa jirtanii. Achi booda amma lama waan itti dabalee fi booda na barbaachisa. Garuu maaliif akkan akkas godheen agartu. Itti aansuun immoo beeking paawudarii fidanna. Beeking paawudariin dirqama laazim kuukisiif hin barbaachisan beektu. Maankaa tokko guutuu osoo hin taane otoo hin guutiin gimmaasha kan ta'een itti dabalee guutuu fuuliin fayyadamnee jechuu barbaadeeni. Achumaanii daakuu si'a takkaa ittiin nannu ani akkuma agartan amma itti naqee agartaniittu jalqaba miksii goonee ilaaluu qabna. Maaliif asitti bishaan yookiin aannan waan hin fayyadamnee fi waan ittiin hojjennu qofa waan fayyadamnuuf haala kan akkas ta'ee jiraatuun daakuu ittiin dabaliin akkuma argitanii jechuudha. Kana fakkaataa asitti haala kanaan miti kan qophaa'u. Achiitii deebinee miksii goonee erga ilaallee booda akka inni hin gurannee akka inni waan biraa hin qabne ilaaluu qabdu. Ammas finnee daakuu keenyatti daballa. Amma makka nu ga'u ilaalaa deemna malee si'a takkaatti nanninnaan yookiin kuukisii goggogaa baay'ee gogu taabokoonsaa yookiin ammoo kan baay'ee qallatu waan ta'uuf si'a takkaatti naquu hin qabnu. Waan kamiinuu daabboo gaafa bitooshinullee kanallee akkasitti fayyadamanii namni gawaama beeku yookiin waan isa fayyadee dubbata jedhee yaada. Maashaallah haala kanaan miksii gochaan jira akkuma argaa jirtanii qassi jennee otoo adda addaan guutiin haala kanaan miksii goona. Achi booda kana fakkaataa bokoonii kuukisii kooti. Otoo waan biraatti makiin fayyadamuu dandeessu haaluma sana qofaan bukeessitanii kuukisii kamiinuu anasitti garuu wantoota ni fayyadame
zabiibii garuu waan hin fayyadame akkuma argaa jirtanii zabiibii kalara adda addaan fayyadamee warqaammaan isaa jira kalarii goldi kalarii isa jedhamu diimaan illee hin jira zabiibii gurraachi illee hin jira wantoota adda addaa isa diimaa tokko duwwaa maqaa isaa sirriitti hin beeku na of galcha. Muka saraatii biraayyee fayyadamuu dandeessu waan akka loozii joozii jedhanii wantoota baay'eetu jiru hin beektu daattanii fayyadamuu dandeessu yookiin immoo muramuus hin danda'a yookiin caccabuus hin danda'a kalariin isaa akka inni bareeduu fi haala isaan barbaadan kanaaf hin hojjedhe haala kanaanii kunis maashaallah baay'ee kalarii bareedaa nuuf laata baay'ee lallaafaa waan ta'eef bukoo keenya duukaallee hin deema waan bukeessine yookiin wanta kuukisiif fayyadamnu duukaan siniin jedha. Akkasinitti tolu yookiin ammoo akka irraa barattan illee abdiin egaa akkasiniin jedha akkuma argaa jirtanii itti daddabalee isallee akkuma yeroo daakuu fayyadamee ittiin fayyadamee miiksi gochaan deeme malee si'a takka ittiin daballee akkuma argaa jirtanii piliis yaada qabdanii naaf kaa sabiskiraayib laayik gochuu hin dagatina akkana waliin turtan abdiin qaba hanga dhumaatti maal akka goonuu isinitti agarsiisa ani asitti bakka sadiittiin kutee yookiin bakka sadiittiin adda baasee maaliifi kukkutee yookiin xixiqqeessee miti kan hin fayyadamu seerri kuukisii kun ittiin hojjennu akkana waan ta'eef haala kanaan wal qixxeessinee jalqaba akka nu ga'u yookiin ammoo wanta nu ga'u irratti erga waan dibdanii yookiin waan irraa haftan akka kana yoo qabaattan erga irraa haftanii booda akkam akka nu ga'u in ilaalla gaafa kukkunnu bakka sadiitti anasitti bakka wal caalee jira ture. Kutee bakka xiqqaatetti dabalee hin jira yookiin immoo bakka furdatetti dabalee hin jira maaliif gaafa murru yookiin gaafa bishaatee bahu dirqama walqixxee ta'uu qaba bareeduuf akka agartan kana kunoo asitti akkuma agartanii killee fayyaamasaa tokkoon fayyadame bicaa qofaan fayyadamne killee keenyatti wanti nuun daballu aannan xiqqoo isheetti hin dabala akkuma argaartanii aannan xiqqeessinee ergatti daballee booda maaliif kalariinsaa akka bareedu aannanii nu fayyada. Fooliillee amma tokkoon balleessaa achii booda aannan qofa miti kan hin fayyadame vaniilaarree killeetti dabalee hin jira vaniiliyaa maankaa sukkaaraa ishee xiqqoo ruubii ishee fi aannan killee waliin ergamne booda irra keessa kuukisii keenyaatti yookiin bukoo kuukisii gochuuf nutti haala kanaanitti dibannaa jechuudha akkuma argaa jirtanii. Akkasiin isiniin jedha maashaallah bareechinee walqixxeessinee bakki hundi kalarii bareedaa akka nu laatuu fi bakka hundatti bakka dibatamu dibuu qabnutti dibuu qabna. Akkanan isiniin jedha firoonii 180 banee irraaf jala qassedhee akka bishaatuuf waan guddaa ta'eef jechuudha. Achii booda shookaa yookiin maankiyaa shukkaa jechuudha fiddanii haala kanaan diizaayiniitti gootoo jechuudha. Qarxiin isaarra keessisaa gaafa bilchaatee bahu akka bareeduu fi haala kanaanii qarxiitti baasnaa jechuudha yookiin diizaayiniitti goona. Haala kanaan bareechine irra keessa qofa osoo hin taane amma tokko qarxii bareedaatti gochuu qabna akkuma argaa jirtanii haala kanaan maashaallah haala kanaan gochuu qabnan isiniin jedha. Kana fakkaata egaa firoonni akkuma isinitti ergan galchee baasee booda daqiiqaa 30 illee hin turre kalariin isaa kanuma fakkaata wallaahi baay'ee kalarii nama hawwisiisu kalarii bareedaadha maaliif killeetti aannan gatii fayyadamnee fi achii booda bilcheessee erga baasee booda haala kanaanii erga qabbanaa'eeti malee kan murtanii gubaasaa murtanii naan sin jalaa caccaba gatii ta'eef qabbanaasaa qirxii kanaan yookiin immoo qirxii walqixxeetu hin taane xinnoo ishee sharaffi gootanii akka kanaanii muruu qabdu. Walakkaa qofa yookiin asii gadi miti kan muramu akkaataan itti muramullee akkuma argaa jirtan diizaayinii qabaa jechuudha. Killee kan fayyadamneef kalariin isaa akka bareeduu fi wantoota itti daddabalee keessa isaatti illee kalarii bareechee jira akkuma argaa jirtanii kana fakkaata. Nuuf galchaa gaa'is sagalee seenaa ture kanaaf hin addaan kukkutaa ture kana fakkaata erga kukkutee booda maashaallah shufuu baay'ee tokko bareedaa kalariin isaa baay'ee nama hawwisiisa akka kanatti hafe qofa osoo hin taane firoonii galcheellee amma tokko irra keessa isaa akka inni diimatu nan godha maaliif akka barbaadanitti dhumi isaa kana fakkaata. Kan waliin turtaniif galatoomaa laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa yaada qabdannaaf kaa.